هاديكو أتما لكوسكي كيسان نارك أنت كا إجازة بو إمبيكو إجازة بو برباد هاوي إجازة بو بربادو كو كنا يو أتنا بوتة وركي ريفنسا متاتي أما ميلات أنا سيراندا إيشي هاي كابيني باش أنا برا أوريغان فاقوفا كمالا ما بوين كبان أوريغان فا ديبيتشا مولوبيتا ريتوتني مولونكون هولا مولونكون uturan kaban hirre gambek tu yu jechu sanin beku malakni bo inshallah raye motummat ge fami ogga tijjiram danina raju wala la tay wala tulame abenyi ni jira wana malate sefi du umbar bada jira ati tateta kesa la kose ke ergiti sadde tafarati gal mufta لا إله إلا الله هرّيغا نالا ريسا دي تفاني مو بمالي أول غرغلكا غادي نجدم أوليم نمني كينيا تشولا أما غادي يوجتي أولي جدا أولي يوجتي غادي جدا ودو أرفا فالي نانجري وانت قصدين نانجري غاز دايتا إلال توك لام سدي أفر شان جا تورب سديت لكده يوم غادي غرغل تي مومي كتا سديت تفان توكو تا تشولا متى كيو جتي ساتي gara duba din to ko faji sharri faranjin to jette ragge fadda ummato sharri faranjin to jette ge sa to ko durnam ni kenya yoro ku fate amma qoricha corona fudda jedame ge fadda qoricha corona marfe waran nadda yo marfe sana waranni يوم الفيسنا ورانا النبي كان أنباتن وبيسنا أنباتن وجيموت مالو جتن نما وجني ناس وقتنو جلمي أشو ما نلنا كي بكا مرفيسن فرنجي نمانون يلا باكر الرا فرنجوتا نمانون ورما برانتي نمانون نما ما هيمي نمان ملان نما براني نمان غرو ما هيمي غافسي فتوى إسم ما يوم موي أشو ما نلنا يا إيرك مرفي جرسي أصلي دي ماني في مسوني دي ماني وندلو يا إيرك أشو ما نندي مانيس يرون نبو وندنو تراتي مرفي ورادتا جرين دي بيغالي أمورا في تيكي سوانا وسواسنا نبرم تمو كان مساميرا سدوماتي برغانا ما ديم نناني شتي مجافر تيكاتي ديم لكيور غلان جرو لنغالي سدفارتي مكينو موفونا دواني فيديو ورقا كوروناتي ورانا تنانجالي ننك أما ناتا وددو كهات دينغالي ورانا نن ورقا غرونا بيرا دربي ميتي برسونا دندبنا مالي في نانجري أما فرنجين جسمي كي نوني سيمبر سيسان جلنجو دورين داكون يرومانا كي ناو جتمي مندرني سفر كي نا فولي فودية دمنا الخلاتي داكو تجتمي جدا أمو إن داكو يو جتس فولي سام مشرونغو توكو جدا عليكم السلام فولي سام مشرونغو چوچين تربان توكو تين داكو تا wanni hundi forjiti gote bitte faranji jechu faranjin diina keenya sammuti qabadha ilmool mo keenya dabarsina maal gote qaba jalqaba madabara lafa gabbisu jettee jechuudha biyya Naajeeriyaa moo biyya maalii irratti geessite kenniteenaan ummanni hoggaa tokkotti kan takkaa kumtaala 5 argeen beenne kumtaala 50 galfate yaa faranji rabbii jedhii nuu kenni jedhe addunyaan يا فرنجي ربي جريتي نوكني مدابرا جدي إيشي جتة تولا كني تهون دافو غاو غاتا كرنا بچاوا توندنو أبا كبينياته ماكينا غبرين غوتونغا دي ماكينا بيتات ماكينا بنزين نيات غاتا رتلا فيتشي كمالتات وما إتي بتا وما إترامو وما مال باري madabara bar susit techuda bro baratita وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته asmatanji wallahi ni talalan biyallo madabara bare lafti kenya chuda gabare ni mimman
Mada bara faranjii lakkiyetti. Bara lama tolli hin jiru jettee birrii bucu kennaan naan gabareen lakkii boo meeqayyoo ta'u kennine kumtaala 50 qalfanna jedhee kenni. Ammas xiqqoosii wayyaadhuma haramat. Sadaffaa irratti jechuudha gatiin madaabaraa gatii midhaanii caalee qoch gabareen gadi ba'ee lafti keenya madaabaraa bare maaloo faranjiidhaan igdii ta'e mul'isni hin taane dhala siitiif faranjiin dhala siitiif nurraa shaqqalataatti. Kittibaatiin faranjiin namaa kennitu suni gaafa waggaa 5 taa'e dhageessanii kittibaatiin faranjiin wanti faranjiin tola namaa kennitu gaafa amma dur kittibaatiin jedhanii nama waraanan waggaa 5 taa'e ka'ee suusii namatti taataa maal beekama isin waa malee waan gootu faranjiin waa malee waan namaan gootu abbootiin keenya dur yeroo qottoon waraane maal godhu bettu gabareen yeroo gajarrifaa sha godhee mure mandarri ollaan itti yaa'ee gajarichuma gubee biddaan cacacacacan godha beekaaf guyyaa lamaa cadaa jedhee qonnaa isaatti gadi ba'a. Yoo waa bucuusii yookiin morma kanatti waa hiite makkannii sadaqanii baala kutanii biddarra ka'anii haxat godhanii ta'ee deemeera. Yoo duddi cite suruma obaasanii yoo cabe surumni funaanamee summii qaba jedhamee summii sarraa katamee bulbulamee dhugee gaafa guyyaa lamaa fiigicha. Yoo kalee wayitti dhagaan gale jedhame namni keenya manaa kimiin beeku zamana dhiyoo kaleen cirrachitti galeera kan eenyu dhukkuba kaleetiin du'ee beeka abboo biyyatti dur qadaadhumaan hoggaa 80 taa'e du'aa eessanii kalee yoo keessa gale booksiidhaan dha'uu ta'us gabareen jechuudha waa hedduu dawaa oomishata. Wanni akka qoraattii miila gabareetti gallaan hin tuffataan gabareen yoo barbaadde tokko fi nabaatu malee gattaa'ee marfeedhaan hin baafatu gabareen. Amma waa bucuusii nama waraannan doktor tola kennitee qoricha tola kennitee amma nu tufsiisaa itti faranjii. Jettee maal goote amma fakkeenyaaf dubartoonni qullaa jaraa qo'i isin agarsiisa ol ka'ee dubartoonni amma maal uffataa jiru faashinii. Kanaa ol uffanni jira. Kanaa gadi uffanni jira. Maaliif beektu kun zeeroon kun kan jarri mul'ifatan dubartoonni tangi. Maaliif jennee qoranne? Maaliif manaattee mu faranjiin qaama keessaan nuura qofa kabaja qabamu maaliif nuuratti mul'ifti jennaan faranjiitu waa barbaadde maal goote? Dubartiin miidhamuu qabdu jettee maqaa dubartiitiin isparmiin dhiiraatiif isparmiin dubartii yookiin immoo dhangalahaan dubartiitiif dhangalahaan dhiiraa fuudhamee xarmuuzii keessatti nama ta'uu qabaa jette. Ameerikaa keessa amma guuteera namni akkana. Yeroo achi keessa xarmuuzii keessaa jeessa galbitee ba'u maashinii keessatti to'aatti hin jinqamin to'a abbaan hin jinqamin isparmuun fuudhame nama annuura hin qabne ba'uu jammare. Ala nama warri annuura faranjiin maal balleessuu barbaaddi amantaa waan jedhamu kana balleessuu barbaaddi lafarraa dhabamu goote. Afrikaan quttoo bakka yeroo gaarii qabaaddu. Yeroo gaarii haadha koo waada nuti taasaa mudee waa'ee seeksii fa'aa waada nuti taasaa ma ba'i. Eessanii faranjiin yoo qalteenaa ajjeeftu malee angara kootiin naqqeera naqqaa. Faranjiin maal goote nama annuura hin qabne Ameerikaa keessa deemaa jedhama. Namni annuura hin qabne immoo abaarsa naannoo keenyatti. Qacceen qabachuudhaan jarri maal balleessuuf deemaa beektu faranjoonni. Jira miti. Aadaa waan jedhamu kana balleessuu. Amantaa waan jedhamu kana balleessuudha kaayyoon jira. Amantaan qabanuu jirti. Sababno amma namni annuura hin qabne uumamuu jammareera xarmuuzii keessatti. Maaliif namni haadharraan dhalanne annuura keessatti baafatare. Haadhaaf abbaan ikkoo annuurri walirraa kutamu. Namni annuura hin qabne meemee ilaala garaa xebbee deema jechuudha. Eessaa akka dhufe hin beeku, mi'aa haadhaan beeku, mi'aa abbaan beeku akkasitti garaan xebbee dhalachuu jammareera jedhanii walumaa galatti an faayidaa jalaa kana namanuu jechuudhumaa fi amma aktiivistii gara faranjii tokko ol guddachuun koo garuu sin gammachiiseera garuu tun hin baratiin saayintistoota xiinxaluun koo maal itti fakkaata keessattuu shamarran
Dhugaa moo dhugaa koo miti? Innatti dabalaaru yaa rabbi jaalaa godhe. Aloo? Inni maa miskii ulamuun naal abu shaklak. Amma gaa koppiliin godhaati ijoolleen abbaa manaa keessanii fudhattanii jirtan yookiin immoo fireendii keessa fudhattanii jirtan. Ol gala shaayii karkarroo dhugaadha. Na fudhisaa wanti kun garuu. Namni abbaa manaa keetii fudhattee jirtu yookiin haadha manaa keetii yookiin fireendii kee fudhattee jirtu jala jiraatte lakkoofsa 2 barreessita.